Oduu gammachiisaa hawaasa Oromoo biyya Kaanaadaa fi biyyoota alaa adda addaa keessa jiraattan maraaf. Ayyaanni guddaa agarsiisa hambaalee yookaan Heritage Festival waggoottan 46 darbaniif biyya Kaanaadaa kutaa Albertaa magaalaa Edmonton keessatti gaggeeffamaa akka ture waggaa ta'u biyyoonni 85 olis irratti hirmaachuun aadaa afaanii fi eenyummaa isaanii addunyaatti ni mul'isu. Marree tattaaffii fi qabsoo yeroo dheertuu booda waldaan hawaasa Oromoo kaaba Albertaa hawaasa isaa magaalaa Edmontonii fi naannoo ishee waliin ta'uun Oromiyaa bakka bu'uun yeroo jalqabaaf akka biyyaatti irratti hirmaachuuf qophii isaa xumurachaa jira. Ayyaana seena qabeessa adoolessa yookaan Julaayi 30 hanga Agayye yookaan Agast 1 bara 2022 gaggeeffamu kanarratti aadaan sirbaa fi bashannanaa, aadaan nyaataa fi dhugaatii, aadaan uffataa fi meeshaalee adda addaa akkasumas wantoonni eenyummaa Oromoo fi Oromiyaa calaqqisiisan hedduun bifa adda addaan ni dhiyaatu. Maanguddoonni hawwan qeerroo fi qarreen magaalaa Edmonton ayyaana guddaa kanarratti Oromoo fi Oromiyaa guddisanii mul'isuuf sochii addaatti jiran. Kanaaf Oromoonni biyya Kaanaadaa fi biyyoota alaa adda addaatti argamtan yeroo boqonnaa yookaan vaakeeshinii keessan kan bira kana magaalaa Edmontonitti akka dabarsitan hawaasni Oromoo magaalaa Edmonton kabajaa guddaan isin affeera. Huccuu aadaa keessaniin faayamaa bareedaa koottaa. Guyyaa seena qabeessa kana nu waliin dabarsaa. Oromoo fi Oromiyaa addunyaatti waliin haa beeksifnu. Waldaa hawaasa Oromoo kaaba Albertaa magaalaa Edmonton.